Egaa yaa jaarsolii abbootii maccaa, dubartiin keenyallee baay'een arguu, dargaggoon keenya, qotee bulaan maccaa, baga nagaa wal argine, baga asittis nu simattanii, simata kanaa baay'ee isin galateeffanna. Egaa kana booda wal arginee bal'ifnee haasofna. Amma waanuma xiqqoon isinitti himuu barbaada. Alaabaan Adda Bilisummaa Oromoo kuni, inni jidduu jiru kuni Odaa Nabeeti. Odaa Nabee immoo bara abbaa Oromoo, bara biyya Oromoo, bara seenaa Oromoo, odoo Oromoon hin garboomin, odoo aadaansaa, seenaansaa, eenyummaansaa diina jalatti hin kufin, akkaataa inni ofitti bulchu dimookiraasiidhaan ture. Dimookiraasii kana yoo oofummoo akka ammaa kana mana itti naannoftanii jirtan kana galmi akkasiin ijaarramne. Galmi keenya kan abbootii Oromoo gaaddisa Odaa Nabee ture. Odaa Nabee kana jalatti walitti dhufanii abbootiin Oromoo seera ofii tumatanii Oromoo walqixxummaadhaan bilisummaadhaan bulchaa turani. Kanaafi waldeenyi Maccaaf Tuulamaa kan abbootiin keenya namoonni akka Koloneel Alamuu har'a nu jidduutti argaman, warri immoo kanaa wareegaman kan akka Jeneraal Taaddasa Birruu, kan akka Hayilamaariyaam Gammadaa, kan akka Fitawraarii Mokonnin, Qanyaazmaach Mokonnin, kan akka Maammoo Mazammir, kan akka Seefuu Tasammaa, kan akka Dajjaazmaach Kabbada Buzunash, warri isin beektan, warri durii, warri maqaa dha'ee fi kanan maqaan dhayin hundi isaanii kana qabatanii ka'an. Yoo qabatanii ka'an kuni uumaaf duudhaaf Oromoo irraa ka'anii turan. Egaa Addi Bilisummaa Oromoo kuni maabara waldaa Maccaaf Tuulamaa kanarraa dhalatee, ijoollee Koloneel Alamuu, ijoollee Taaddasaa Birruu, ijoollee warra dur maqaa dhoofne san kan warra saniitii jechuudha. Kanaafi alaabaan Adda Bilisummaa Oromoo kuni seenaa Oromootirratti, eenyummaa Oromootirratti, aadaa Oromootirratti kan hundaa'e waan ta'eef alaabaa kana qabannee kaane. Alaabaa kanarraa akkuma ilaaltanitti qawween hin jiru. Warri kun, warri alaabaa qabatanii deeman, qawwee tokko irratti godhatanii ka'u argitaniiru. Saba diimookiraasii, saba guddaa, saba ulfaataa waan ta'eef rakkoo fi waliin haasa'ee seeraan hiikkata malee qawween hin hiikkatuu ture seenaa isaa keessatti. Kanaafi alaabaan kun waan adda bilisummaa, waan abbootii Oromoo, seenaa abbootii Oromoota irratti waan hundaa'eef qawwee irra godhuun hin barbaachifnee turre. Nuyi nagaan biyya keenya barbaanna, nagaan seenaa keenya barbaanna, nagaan aadaa keenya barbaanna, nagaan eenyummaa keenya barbaanna. Kanaafi alaabaan kunis alaabaa nagaa ture jechuudha. Yaa ta'u malee Odaa Nabee kun egaa seenaan isaa kana. Inni boorri kun immoo, inni qara qara qabu kun egaa soddomman qara biiftuu jechuudha. Qara biiftuu, ifa biiftuu, gara ifaatti saba Oromoo gara ifaatti kan oofu, gara bariitti kan oofu jechuudha. Boorri kun hiikaan isaa gabaabatti kan. Ishii immoo bakkalcha tokko kunoo asitti argitu, bakkalcha Oromoo beektu, bakkalchi ganama ba'aa, bariirra ba'aa, hin ifa. Kanaafi kan bakkalcha Oromoo kun immoo Oromoo gara ifaatti, gara bariitti gara nagaatti oofaa jechuudha. Bakkalchi Oromoo kun. Ishiin immoo baala fakkaattu kan jidduu jirtu kun diinagdee ummata Oromoo, qabeenya ummata Oromoo kan lafa jala jiru, kan lafa gubbaa jiru, saawwasaa, re'eesaa, fardasaa, horiisaa, garbuusaa, qamadiisaa, baaqelasaa, warqeesaa, bunasaa, kan lafa jala jiran immoo warra hin beekamne hunda agarsiisaa jechuudha. Kun egaa inni immoo diimaan kun dhiiga abbootii keenyaa kan abbaa Oromooti. Erga diina jalatti kufanii oggaa dhibbaa as biyya abbaa Oromoo deebisuudha, seenaa Oromoo deebisuudha, aadaa Oromoo, eenyummaa Oromoo deebisuudha. Jaarsi keenya duratti asitti dubbatanii turanii, maqaa nu geeddaranii, amantee nu geeddaranii. Namni maqaa hin qabne eenyummaan isaan beekamu. Namni amantees hin qabne eenyummaa isaan beekamu. Namni biyya hin qabnes eenyummaa isaan beekamu. Kanaaf kana deebisuudha. Kan warra koloneel Alamuu dura wallaassoo gochaa turan, kan barammoo koloneel Alamuu fa'is wallaassoo gochaa turan, dhiiga ijoollee keessanii, dhiiga Maammoo Mazamir fa'i, dhiiga Jeneraal Taaddasee, kan warra kaanii fa'i jechuudha. Kan Seefuu Tasammaa, kan Hayilamaariyaam Gammadaa, kan Dajjaazmaach Kabbada Buzunas, warra saniin dura jiran dhiiga isaaniitii jechuudha diimaan kun. Ishii diimaan dhumarra jirtu kun immoo kan gadaanu kun ijoollee amma biyya Oromoo kana deebisuudha, seenaa Oromoo deebisuudha, eenyummaa isaa deebisuudha, aadaa isaa deebisuudha. Amman tana dhiiga gannammaa jiru kana agarsiisa. Har'a biyya Oromoo Oromiyaatti kutaa 11 keessatti ilmaan Oromoo dhiigni isaanii gadi nammaa jira. Du'aa jiru, ajjeesaa jiru, hidhamaa jiru. Kan kana agarsiisu diimaan inni dhumataa kun. Gabaabatti alaabaan addi bilisummaa Oromoo qabatee ka'e kun kana fakkaata. Egaa alaabaa seenaa keessan kanarratti hundaa'ee, eenyummaa keessan irratti hundaa'ee asarra isinii dhaabbate kana dhiiga ijoollee keessaniin dhaabbate. Egaa alaabaa kana eeggadhaa. Lafa hundatti bakki alaabaan kun itti fannifamutti akka Oromoon abbaa biyya isaan taane, akka Oromoon abbaa seenaa isaan taane, eenyummaan isaa akka hin beekamne, akka hiree mataa ofii ofii isaatiin hin murteeffanne, akka fedha isaan ibsanne buusaa jiru. Egaa yoo kana buusuudha diinni dhufu fuuldura dhaabbachuu, alaabaa keessan kana eeggachuu isinirra jiraa jechuudha. Macca kuni Amboo ilmaan Oromoo kanaan dura hundumti ishiitu kan biyya keessa jirtu hundi biyya Oromiyaa keessa jagna. Akkasitti seenaan Oromoo beeka. Warri diina keenyaa garuu akkasitti nun beekan. Kana booda haasofna. Macca ijoolleen Amboo, ijoolleen Maccaa, ijoolleen Gindibarat kan Salaalee, kan Maccaaf Tuulamaa, warri kun warri kutaa 12 11 kana keessa jiran jagnummaan isaanii beekamaadha. Garuu ijoolleen naannoo kanaa loltuu diinaa keessatti illee jagnummaan ishii kan beekame. Egaa jagnummaa Maccaa kana kan Tuulamaa kana, ijoollee Amboo, ijoollee Maccaa, ijoollee Gindibarat kana yoo alaabaa kana eeggattan, yoo biyya Oromiyaa kana dhiiga keessan dhuunfattanii abbaa biyya keessanii taatan, kanarratti wal argina. Egaa kakuu tokko addi bilisummaa Oromoo akka kakattaniif barbaada. Ulee qabdaniin, eboo qabdaniin, Oromiyaa, biyya Oromiyaa keessatti nagaa fiduudha. Seenaa kanarratti hundooftanii alaabaa kana eeggachuutu isinirra jira. Gabaabatti kanuman jedha. Amma bakka walgaa keenyaa dhaqne wanta walii haasofnu, waan walitti ergannutu jira. Gabaabatti waan na dhaggeeffattaniif, waan asitti immoo jaarsolii keenya nullee simattaniif, maqaa Adda Bilisummaa.